Galimbaatu TikTok irra hin deemtu. Nasrallee numa beetti waan an jedhu kana. Ama dubrummaa qaxiitti dheetere qaxii. Dubrummaan baay'ee jedheen. Kamciyootun ayilii qabdee ibsaa waan jettee ani dubrummaa kiyya silaa Oromoofiin kan isheen ta'aa ture. Oromoon biyya kana walleen dhuftu Oromoo dhabeetiin alagaa kan jettee akkam. Wayi Oromoo. Oromoon iyyuu osoo nama jiyyuu rafte iyyuu beeytu wallaa haga nama saman baasan. Yoosuu wal dhabdaani inuu hin beeytu nama wajjinuu ciisa Oromoo nan ba'a. Bakka dubrummaan jirtu hin beeytu. Beeytu wallaa hin beeytu. Anumaanuuni wallaalee bar durummaan ture edaan durummaan hin qabaa jedhee aggu innuu na bira ga'uyyuu anuu wamaana dadhabe. Haya. Nasiraani dhageeffatti dalgaani bujjiraa bar. Si dadhabee. Wamaana dadhabee ka jedhu kan isin hin ganu. Akkuma dheeyteere? Wallaahi hakiman dhayin'ee anummaanuu xiqqishuu takka qaba beetanii. Garuu garaa nyaatte ati qonni dubrummaa siraaf utaalte ni utaalaniiru. Inu taalu malee inu taalu inu taani nani ilmoo narra ajjeesta garaa kiyyanaan jedhe. Utaalli natti hin dhiisu. Akkama inu taaleen ilmoo narra ajjeefta wayi. Wallaahi heerumaan dhugaadhaan mul'ifadhaa. Eenyu nyaata si godha raammayyee? Hogguna dhukkubu inni wallaahi daqiiqa takka gadiin taa'u bakka achi fiigee bishaan na fide gara kaanii suuqa dhaqa gara kaaniin maal godhe garga bakka wallaahi akkuma Oromoo tokko. Yeroo Oromoo caala iyyuu inni. Makiinaan qabaa? Makiinallee rabbi jedhe bitachuun oolama. Ibsaasi ati hin dhiiste wanni ijoollee sirbisiisuu san hin dhiifte. Sa'aatiin quban qabdu maaltiin beeka raaman eessa badda jeesee yaadee raama jaarsa kee fidii wajji kottu gaa odoo asliin fadhu nama gurraachan fadhattu. Usnee mucaan waan jetteen sitti himaa yaaqii mucaan lakkaas. Galimbaatu TikTok irra hin deemtu. Nasrallee numa beetti waan an jedhu kana. Ama dubrummaa qaxiitti dheetere qaxii. Dubrummaan baay'ee jedheen. Kamciyootun ayilii qabdee ibsaa waan jettee ani dubrummaa kiyya silaa Oromoofiin kan isheen ta'aa ture. Oromoon biyya kana walleen dhuftu Oromoo dhabeetiin alagaa kan jettee akkam. Wayi Oromoo. Oromoon iyyuu osoo nama jiyyuu rafte iyyuu beeytu wallaa haga nama saman baasan. Yoosuu wal dhabdaani inuu hin beeytu nama wajjinuu ciisa Oromoo nan ba'a. Bakka dubrummaan jirtu hin beeytu. Beeytu wallaa hin beeytu. Anumaanuuni wallaalee bar durummaan ture edaan durummaan hin qabaa jedhee aggu innuu na bira ga'uyyuu anuu wamaana dadhabe. Haya. Nasiraani dhageeffatti dalgaani bujjiraa bar. Si dadhabee. Wamaana dadhabee ka jedhu kan isin hin ganu. Akkuma dheeyteere? Wallaahi hakiman dhayin'ee anummaanuu xiqqishuu takka qaba beetanii. Garuu garaa nyaatte ati qonni dubrummaa siraaf utaalte ni utaalaniiru. Inu taalu malee inu taani nani ilmoo narra ajjeesta garaa kiyyanaan jedhe. Utaalli natti hin dhiisu. Akkama inu taaleen ilmoo narra ajjeefta wayi. Torbaan lamaan booda yookaan torbaan sadiin booda na dhaquu qabaa miiree hakima dhaqee maal akka ta'e ilaaluuf. No torban sadii miti biyya kana ni beeyta yeroo nama dhukkubee yeroo nama dhukkubu sani deemanii yaalaman malee akkamitti dhukkuba baatii lama torbaan lama sadii fidhiistee achi booda dhaquun hin taatu qaraama yoo waan si dhukkubeef beeyte malee. Istiraabee kamalee laphee na qota eduma kana laphee na qota malee kaleessa nan dhukkubu ture kaleessa ani mudhima. Akkisuuf taa'aa edha garuu nakkisu. Sirriitti. Okay, ifeegi ammoo akkasti maal jeessi rabbi si haa fayyisu. Aamin lubbuutii ashirin cinqamin. Atis kaama ani garuu takkaa yoomin durbumaanti anuma jirti turte. Sidaa ka Oromoo fudhataa jedhee yaadee garuu jechuun dubrummaan fudhamte akka birattu kaa'ammadee maal goona. Oromoo malee kan itti jabeessite Oromoon. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
jirtu jabaattu nagaa keessanii rahmaan eega heerumtee mushurrinnatii eega babbaafattee booda dhukkubbii irraa dandamattee kun har'alii bira dhuftee bashannanutti jirti. Ani micattii tanarra laalu warroota teessisee haasofsiisee haasaa keessaa guuru kan irra laala dhugaa dubbachuu micattiin tun akka nama kamiittuu xiqqoo noormaala miti natti fakkaata rabbiin nafaa dhiisu taanii alla aalamii. Wallaahi namichi kun osoo Oromoo ta'e yoo isin akkanatti itti bira haasoftu hin jaalatu. Wallaahi Oromoon akkan sidhiiste akkanatti taasoftu hin jirtu. Namni kun afaan hin beeku. Afaan kennan beekaara hin beeku Suudaanii waan ta'eef. Wanni wayyaa immoo rabbii Suudaanii baga baasee fi beektanii. Suudaaniin tokkoffaa fayyaaleeyyii dhalleedha. Dhugaa bultiif isin jabeeffatti. Baga rabbi Suudaanii si uffaqen rahmaa ayyaa. Odoo Oromoo taate cabni isaan nama cabsan waa hedduudha dhugaa dubbatu dhiirri Oromoo jechuudha. Inna teessisanii haasofsiisuu gaariin goone olii galatti. Haasofni si munaa ta'ee jira. Isaan gaariin goone garuu anna kofalchiisin obbo Harseetiin jira. Durbummaa tantee Oromoof qabdee teettaa jennaan Oromoon beekteetuun fudhattu akkasiin jirtu beektu. Akkasiin jirtuun beektu jettee duruu na kofalchiiste namjattiin tuni garuu osoo haasofsiisuu baatanii dhugaa dubbachuuf gaarii miti wallaahi gaarii miti. No icciti booda namjattiin tun sa'aa rafanillee sa'aa kanillee hin himti. Sa'aa akkana rafna sa'aa akkana ol goonallee jetti namjattiin tun jechuudha. Maaliif? Hanqinna wa'ii qabdi dhugaa yoo dubbannu hundi kenna waan warraa arginu waan ta'eef jechuudha. Maatiin isii hoo maal namaan jedha maatii qabdi wanti tun maatii malee miti namni ka jiraatu maatiin isii gaafa akkana miidiyaa irraa haasaa isii kana dhagahu maal jedha eebidha waan fedheellee miidiyaas ta'u eebidha eebii kana immoo namni kenna hedduun beekaan jira akkamitti akka beekuu qaban bicha ayidoonnoo naaf hin galu wallaahi laazim salphina waan tokko waan saalaa keessattuu nama noormaalii irraa yoo dhagahan rakkoon qabu nama xiqqoo immoo xiqqoo waa wa'ii amala wa'ii of keessa ofirraa qabutti. Waan akkanaa haasofsiisanii hin baasanii akkasii rahmaan garaan na hafe jechuun jirti ganaa ji'aayyuun geenne torbee lama keessatti garaan na hafee yakimii dhaqaa jechaa jirti hawwii ilmoo qabdu argisiisa kunillee hundi kennaa gaafa heerumnu gaafa marsaan heerumnee marsaan ji'aa yeroo jalqabaatiif nu dhufu dhugaan sodaanna eebadaan sila ilma argachuun ne dhufu eebadaan sila ulfaa hunne dhufaa jette dubartillee dhiirillee yaa rabbi kiyya wuxxeeti kiyya na beeksisi wuxxeeti marmaraa dhiigaa akka waan allaahu ta'aalatti ol kenne yaa rabbi wuxxeeti kiyya na beeksisi jedhaa beeytanii yeroo jalqaba marsaan ji'aa nama warra heerumin beeytanii nama sodaachisa bakka nama sodaachisa yoo garaan siyafu dase jedha wallaahi dase jedha inna saniif jarjartee jarjararraa hin kaatiisillee kana dubbachuutti jirti hin dhukkubsattiilleedha baazawee baga rabbiin durbummaa Oromoo waffaqee jennaan namicha zabara durbummaa hin jirre keessatti wallaahi jaarsii kun hin bareeda gurraachallee miti bataam yaamraa laay wanni wa'ii qaba. Dhiiga bareedaa qaba dhugaa dubbachuuf rahmaan iddila nyaadhaa jaarsallee miti waxxaatiidha namoonni hedduun hin cabsan argeen jira garuu wallaahi dhiira bareedaa dhiira namallee horatu dhiira yaadallee qabuudha. Suudaanii isa wajjin iyyuu maashaallah irraa jedheen jira rabbi horii warra bulu warra waa hunda argu rabbi isaan haa taasisu amma immoo ka'aashitti kaashitti ajitti famsaan qalbii qaban akkuma wal bira gahanii suuraa lamaan takka hodhu jedhanii akkuma saree xuuxillaa balbalatti xuuxillaayyuu miti saroota balbala eedu argitanii yeroo dheeraadhaaf amma gibbii si eegaa turte gaafa gibbii kan kibantee seentu saroota san gadi yaastee takkam goositti fakkaate waa wa'ii jala darbita irra walfixxi waan san irra saroonni ati immoo wal cufattee gibbii kan keessa raaheessita beeyta mana kan keessa raaheessita hamzaa baashittiin akkas ummata miidiyaa kan akkas godhan wallaahi laazima akkoo saree xuuxillaa jalatti achi darbanii ergasii mootuyyuu isin wacaan ta'anii jaalala kenna xaaxaamnaa isiniin jedhan amma kun san footoo san asi fuudhanii as butanii achi butanii wal jala akka gircaa kana fuudhanii kun irra nashiidaa kun irratti ashilaa kun irratti maalii kun hifatan amma guyyaa sadii irra oolan kun liiv irratti gaggaragalchee kun ol garagalchee faarsaa kun gaggaragalchee arrabsaa kun ashitti aashawan taan eenyu maqaan isii waan qaban fixataniitti amma kiu jedhanii taa'aa jiran haarawa eegaa jiran isaanii haarawa aashitti famsaa yoom liivii dhufti jedhanii warri miidiyaa kun quxxu jedhee taa'u micattiin tun dhufteef anamma viidiyoo kan tiktook irraa gadi buusee tiktook irraa arge dhufteefi kun mummuranii jala kolfutti jiran Oromoo oduu jaallanne warra garrisaa miidiyaa kana wallaahi laazim ormi wal fuudhee jaalala isaa dhandhama nuti mootuyyuu oduu orma sanii dhandhamna isnoo yoom herumtan yoom fuutan yoom deessan namni kun du'a jira kun daha jira kun fuudha jira ka fuudhas hiika kunis fuudha kun singilumma irraa bahaa kun singilumma deebi'a isnoo iskemach yoom duutan ishii yoom fuutan ishii bakka yoon agar balu
calistaniin taa'ina bileewwan fayyadamaa yeroo keessanitti acabaacabinaa cidha ormaa qofa dhayxee uffattee cidha ormaa qofan dhaabbatin suufa uffattee cidha ormaa qofa dhaquudhaaf miizeedhaaf qofachi ispoonsara si godhatanii asii no hin deemina tillee obboleetti miizee taate zargii bunumaa ture deemaan ooliin haa dhufamu zargii keellee cidha keellee haa dhufamu uffadhu baqqaatillee jaarsoo dhaabbata godhu heeru midday bakka yellam sabanni keenya kun amma yoo atta dhallaa yoo atta guddisnaa yoo atta barsiisnaa yoo atta ilmoo isaanii gara yoo atta ilmee isaanii gara akaakayyoo abaabillee isaa yoom garra bakka kana ta'uuf immoo yeroo kenna fayyadamuu qabna anuma wajjin iyyuu jechuudha bakka hafuun haa heerumnuu isin jechuu barbaadeeti ka heerumnillee jaarsa keenya jala taa'uu haa baran warri jaarsa irraa fagaanillee jaarsa keenyatti haa galluu bakka hin guutu addunyaa naaqas osoo olutaaltanii gaddee bitanii sagalee irraa kudhaniin guutu addunyaan sila kana ta'eefiyyuu bakka jireenyi biyya ormaa jireenyi cinqii singilummaan gahee ilma namaa taatee uumamteef ati kophaa jiraachuuf miti I love you singil jetti takka karam jaalata singilii mashaqaa wallaahi laazim dabilii wayya dabilii sayittuu sii ta'a dhiirsa kee wajjin siin ta'u ilma wayii irraa dhaltee ilmoo teessa wajjin dabarsita chaw dhiirsa ilmoo irraa argattee jennaan si gahaayu yoo inni qajeeluu didee raasuu guddaa ilmoo tantee wajjin irraa heessitee jiraatta ilmoo qabaachuu waa hunda caalti rabbiin ilmallee isin haa kennu dhiirsallee isin haa kennu hunda keessan jaartii gaarii jaarsa gaarii isin haa kennu jecha wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu rahmaan nati soltee jirti dhugaa dubbachuuf garuu iccitii yoo barsiisuu baatanii